Akkam jirtu? Nagaa jirtu? Fayyaa? Fayyaadha. Eenyu siin jedhan? Ana Yonaas Nagaashii naan jedhama. Yonaas Nagaashii. Fira kami? Fira Obbituu. Obbituu? Eh. Obbituu warra Qaallu. Obbituu warra Qaallu. Ee amma eessa argan? Amma bakki itti argannu kun godina Gujii aanaa Boor'ee ganda Daamaa fi Booree gidduu bishaan fincaa'aa kutee darbu Gootuu Qorii laga jedhamu bira jira. Ee. Lagni kun haga ammaa hin mul'anne hojiirra oolle malee qabeenya uumamaa Waaqayyoon biyya keenyaaf kenne jechuudha. Qabeenya kana horii yoo dhuge dheebuu baha, namni yoo dhuge dheebuu baha, yoo irraa fudhate immoo faayidaa isaa argata, yoo waraabbate ittiin foora, yoo itti dhiqate immoo naafa isaatti qulqullaa'a. Miti biyyaaf humna ibsaa maddisiisuu qabeenya danda'utti laga kana jira. Qabeenyi bareedaan kun adoo danda'amee akka yaada kootiitti hojii biyyaarra adoo oole miti ganda keenyaaf aanaa keenya qofaa miti Daamaaf Booree callaa miti guutuu biyyaa foorfachiisuu waan danda'uuf ijji takka hubannaadhaan laga Qorii ganda Guutichaatii fi ganda Kopholchaa gidduu kutee darbu kana arganii hojiitti akka jijjiiramu yaada jedhu ibsuun barbaada. Ulfaadhu obboleessa kiyya. Oromiyaan Gujiin qabeenya uumamaatiin, bishaaniin, worqii, wantoota gara garaatiin badhaatu. Badhaatuudha. Itti haa fayyadamnu Itti jette. haa fayyadamnu. Qabeenya badhaadhaa fi miidhagaa biyyi ittiin foortu qabdi. Gujiin biyya dhadhaati, biyya dammaati, biyya bunaati, biyya aananiiti, biyya bishaaniiti. Haa itti fayyadamnu jedha. Galatoomi ulfaadhu wayya. Ulfaadhaa. Hayyee. Okay. Mr. Camera Man. Camera nu waliin jira. Shifeeriin keenya nu waliin jiru. Isinitti haa tolu. Akkamiin laalta of ibsiiti? Yeroo tokko osoo sagantaa kana xumur daqiiqaa tokko qofa. Akkamiin laalta laga kana? Laga kana akka kiyyaatti kun lagi kun akka malee gaariidha. Waa uummataaf namni fayyadamee hin jiru malee uummataaf akka malee waa Qabeenya guddaa. Qabeenya guddaa. Itoophiyaan qabeenya guddaa qabdi. Qabeenya guddaa. Itti haa fayyadamnu. Waan kun mixxiidha. Waan miseensaa fi yoo miseensullee hin danda'ama. Loonillee namallee Yaa. waa hundi fayyamu.